Yookiin immoo ati na galateeffadhu jettanii miti. Saarraan kunooti nagaa jirti. Gaafa sana rakkootu gadi baasee, gaafa sana itti gadi baatu rakkootu gadi baasee. Adaraa uummata Oromoo, rabbii jedhaati mucaan kun nagaa na teessu jettanii, mucaan kun nagaan taa'aa jirti, nagaa na teessu, hadhoo keessan busina. Kaleessa dhugaadha, waan godhamuu qabu goonerra. Isiin deemtee naan dubbadha, sarraama waan dubbatamuu qabu isiin deemtee naan dubbadha. Mucaan nagaa jirti, itti toleera. Na bira taa'uu barbaadamu, bakka biraa si geesse si kaa'u. Sarra. Kanaaf mucaan daa'ima akkuma isin argaa jirtanu, rabbii sodaadha. Mucaarraa gadi bu'aa. Miidhamtu rakkoon qabu. Miidhamtee dhumaa jiraattu geessanii, miidhamtee dhumaa jiraattu, guyyaa tokko hojii galtee hin beektu. Ana bira jiraataarti. Miidhamtee dhuma na biraa jiraattu geessanii, dhiisaa ajandaa gootanii olii gadi mucaa fuutanii hin deemina. Geessanii saarraan akkuma isin argaa jirtan kana, wallaahi billaahi jechuudha. Yusrii ajjaleerta, Yusrii anaasaa turte. Akka gaafa miidiyaarra gadi baatee, akka gaafa miidiyaarra gadi baatee giddiin qabnaan haadha koo naa baraaraa isiniin jettee miti. Nan dinqifadha. Hin haasoftu. Nama guutu. Waan tokko. Waan tokkittii wanti ittiin rakkiftu tokko hin jiru wallaahi. Zim inumaa yuuna kaddamtiyyuu. Saara shaayinaa fidi ishii. Saara bishaan naa fidi ishii. Dhageessanii? Akkuma kana laasii nama lisii akkuma ammaa argaartan malee kira maal aflaafii rabbaashii maal maalii miti. Rabbiin sodaadhaa. Mucaarraa gadi bu'aa yoo rabbiin sodaattan. Waggaa kuma to'adha mucaan kun bor Ameerikaa deemte. Master nama jedhamu galchii amma mana tokkummaatti mucattii waan miidhamte qabdi, waan quba qabnu qabnaa, mana sana baasnee bakka biraa keenya rakkoo jiru hundaa akkasii dubbattu niti booda jedheera. Gastii ol galchii Saaraa itti dhiisii gaafatu waan gaafachuu barbaade. Okay, mastertu jedhee rakkoo qabdi jedhee. Dubbii baala ammarree lafa keenya irraa waan. Ayyee master, kunooti Saarraa waan gaafachuu barbaade gaafadhu. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hundi keessanii? Waman achitti dubbadhe just mubeen gahaa jedheetanii namni siif gaha. Kanaaf naggeeffattaa, just itti hin dabalina, irraan hir'isina. Mucaan rakkoo qabdii osoo hin taane, rakkoo qabaachuun inni rakkoo qabaachuu siin hin dandeessi, I don't know, rakkoon qabdii namni jedhee akkasitti dubbachuu miti. Amma irra deebi'ee namni dubbate kun haa hubatu. Namoonni as jiran ufani mana ansii wajjiniin keessaan dubbachuu nan danda'a. Mubee, wannan siin jechuu barbaadu maanni komii namoota 2000 3000 keessummeessaa jirtu kana akka nama tokkootti, akka hiriyaa kan keetii tokkotti akka ofirraa furtuuf wantan jechuu barbaadu maanni just mucaan kuni, namni kuni tarii sibira taa'uu si hin barbaanne yoo ta'e, isheen illee hin barbaadde, fedhii qabdi yoo ta'e, qarshii waggaa 5 teessee, 10 teessee, umuriin sii yoo dulloome illee jechuudha, maallaquma walitti qabattee kan isiin galtu malee wanti haaraa wanti isiin dhufu hin jiru, wayi jannanni wayi si biraan argamu. Kanaaf maallaqa walitti qabatteeti inni isiin galtu miti. Just kanaaf uummanni kun tarii hin barbaadu yoo ta'e, haala ittiin mucaan kuni gaafa sanas wanti dubbanne jira, bilbilaan illee sitti himaan ture, bulchiinsaa wajjin saarraan hin beetti, mucaan kun obboleettiin kan koo, haala ittiin lafallee mijeessinee uummanni Oromoo mana ijaaruuf mijeessaa turre hin beekti isiinis. Kanaanis wal qabatee ishee wajjin wanti mari'ataa turre hin jira. Just sanaan booda garuu mubeen ana laaftannaa fudheera yoo ta'ettu khayrii, inshallah, erga akkas ta'e anaa wajjiniin wanti jiru akka obboleessa tokkootti hin mari'attaa, mubee wajjiniin waan jiru ilaalla minaamin jedheetani. Kana waan kana gabaabse akka nama tokkootti gabaabumatti amma tarii uummanni kun mucaan akkasiin si biran teenye barbaada ta'e. Rakkoo mucaan rakkoo qabdi jedhe master jedhanii. Okay, na dhaggeeffadhati isan achitti jedheen ammas asitti jira jira. Rakkoo qabdi mucaan jecha jedhu tarii achi keessatti namni dubbate yookiin isiituu akkasitti dhagaye ta'uu danda'a. Yeroodhuma sana, sa'aatiidhuma sana, just haalli jiru rakkoo qabdi osoo hin taane, haalli jiru, haalli nu yaadnee fi haalli achitti yeroo sana immoo ta'e waliin arganne jechuudha. Kana jechuun maanni nuti kan yaadne, kan murteessinee, haadha ishii rabbiin kan jannataa haa godhu geggeessinee as deebinee kan biraa ture. As dhufee immoo gaafa Master, isin bara master, rakkoo nati mucaan kun qabdu quba qabdu jira jedheera jedhamaa jira waan ta'eef. Jedheera jedhamaaraa miti, na dhaggeeffadhati. Yoo dhumayyuun jedhe ani san dubbataa jiru dhaggeeffadhu. Positively haasaan sirrii isa kana namni record godhataara. Inni achi nama 1000, inni asii nama 3000 sana asirratti dubbataa jiru fudhadhuun siin jedhe. Rakkoo qabdi jecha jedhu just innumti dhaggeeffate sirriitti. Dhaggeeffachuu qaba, just hin dhaggeeffanne ta'uu danda'a. Waa'ee rakkoo qabdii hin funaanii mammaan isan dubbataaru dhaggeeffadhate. Rakkoo qabdii jechuu osoo hin taane, mucaan kuni anamma akka nama tokkootti isii dhaamaa jira. Isiidhaaf illee wanta ta'u naamaa jiraan. Isiinis yoo Achi ta'a ture haga processiin koo naa dhumutti nabaanii biraa fuudheetan akka carraa ijoolleen haadha keenya kana bira turanii biraa deemnaan kophaatti hafanii jennaan mana hakimii keessatti awwaleedhaan naa deemiiti mana hakimii akkanaati isaan bira naa taa'i jedhee ergadhe. Ergee jennaan achi yeroo taa'u keessa akka carraa lakkoofsa mucaa kanaa itti kennanii haati kun mucaa bira taa'e siinaa saara amma jechuudha waamee saaraan bira ergan. Sana booda lakkoofsa isaatiin immoodhaan tarii mucaadhaan wal agganaanyaa ture, haadhaaf ilmoo kana wal agarsiisaa ture. Yeroo wal agarsiisu kana keessa Awwalee. Eeyyee, yeroo wal agarsiisu kana keessa duuba waan jarri haasa'an kan Rabbiin natti argu quban qabu an. Asirratti wanta ciniintee naa qabuu qabdumaa inni mucaan kun dheengadda gaafa live seenee si arrabsaara naan jedhanii ijoolleen viidiyoo waraabanii naa ergan, viidiyoon sun na bira jira. Maallaqa nyaatee mucaanatti kenne, mucaanatti heerumsiise ka jedhu wayii dubbate. Hin jenne an. Sabari, sabari. Mute godhadhu. Itti fufi. Mucaanatti heerumsiise jetteetta, rakkoon qabu, uummanni dhagayeera gaafa sanas waan ta'eef rakkoon qabu. Sana booda tokkummaa waliin haasa'anii ani hin beeku, an Turkii deemnee erga yaalaa bahee booda awwalee wajjin karaarra deemaa jirra, saarraa dawwalee dawwaleen dubbisaa. Haati ijoollee hedduu jiru, yoo akka carraa ta'ee fayye anuu fayye akkuma jette mana naa ijaarta, yoo akka carraa ta'e immoo du'e jedhanii harma isaanii na qabsiisan, harma ol baasanii fuuldura Rabbiitti mucaa koo sirraa fudha saarraa naan jedhan. Haati jechuudha quba qabdi saarraanis kana. Achumaan nan rifadhee Turkii deemee hordofaan ture, haala yaala isaanis maalis hordofaan ture. Sana booda gaaf sarara dawalee dawalee saarraa dubbisaa. Saarraan egaa isaan darbaniiru gaa. Saarraa akkuma Finfinnee geessen isaan du'aniiru. Saarraa dawalee dawalee dubbisaa. Saarraan haasaa isaa keessaa family keettan makachuu barbaadaa naan jettee beektaa. Sobni maal godha? Naan lakkii, familyn maal jechuudhaan jedhee makattee min jeen. Kana booddee ilmoo kooti, ilmaan kootti makattee, maqaa abbaa keetti waamamtus ilmaan kootti makattee jiraattaan jedheeni. Kanaaf makatteettaa jennaan lakkii kolfite. Kolfitee na maaltu jira isaarraan jedheeni. Family makee keettan makachuu barbaada jennaan, hayi, familytti makachuun kun akkamii naan gallee jennaan, bakka yeroo biraan sitti himaa jette. Natti himtu malee ammaa jedheen qabeeni. Obbolaa kee keessaa tokko wal fuuchuun keenya na fuunaa waan akkasii daarii daarii dubbattennaan, lakkii, an obbolaa hin fuudhinis hin qabu. Obbolaanis immoo amaneetti si kennus hin qabu amma. Jedheen ergatti dhahee sana booda akka awwaleedhaa waliin haasaa turan wayii natti kaafte. Jennaan namni mute irra kaa'ee, eebbo maal irra jirtaatu jedheen, kunoo as jira. Jennaani waan naa deebise. Akkasii saarraa wanni kun yoom eegalamte? Reefuma haasaa irra naan jette. Akkasii bareedaadha ishi. Rabbi naa fidu gaafa dhufe dubbanna kanarratti, amma ati nagaa ta'e of eeggadhu jedhee duwanii isaa achitti dhiisee gale. Ergan galee jarri waliin haasaa jiru quban qabu waan kana hundayyuu kan Rabbi naa argu jechuudha. Booddee ergan biyya galee turee nikaa jedhan lamman jiraatu. Jennaan akkamin jedheen, akkasuma isaarraa intaa sii ta'ee wanti kun an keessan jiru yoon keessa gale gara keetiinan keessa gale malee gara isaatiin miti. Awwalee akkam dubbiin kun akkasuma. An dhabee jiraachuun barbaadu. Dhabdee jiraattee dhiiftee an mirga mucaan eega malee mirga kee eegu. Ati ilma dhiiraati, isin ilma durbaati, amaanaadha. Amaanaa haati akkasitti itti kentee duute yeroo kana keessatti kana gochuun sirrii miti jedhee taasa'us na dhaga'uu hin dandeenye. Booda wal biran jiran wanti jarri walitti dogoggoran hin jiru jedhee calluma jedhee booda gara Jimmaan deeme, isaarraa Finfinnee nama bira kaa'een gara Jimmaa deemee dhimmaa fi Jimmaatu hin jiru. Nikaa keenya akka. Nuuf ittuun barbaada naan jedhe. Akkam akkasi. Akkatti naa hiitu. Lakkii ani obboleessa abbaa waan arge firatti barbaadeetanii isinii fayyadhan malee ani hidhuu hin danda'u. Namni qaccee hin qabne hin jiru. Fira tasa yoo dhabde wakkalatti mucaan shari'aadhaan sheeka barbaaddeen jedheen. Jennaani maa abbaa sitti dawwali naan jedhe. Jennaan rifadhe. Hai, abbaa isa kam? Abbaadhuma Saarraatti. Saarraan abbaa eessaa fuute? Erga Turkiidhaa galee galaa wanti kun erga tureera. Ajaan darbee tureera. Saarraan abbaa eessaa fuute? Abbaan siin jiru. Dhalchee kee gatee jennaan haadhatti. Daa'imummaadhaan gatee amma wanaan laaluu kanaaf abbaan qabu jettee mucaan ofirraa mulqite abbaa jedha. Allahu akbar, abbaan mulqamuu hin danda'u gaa. Abbaan mulqamuu hin danda'u. Erga abbaan jiraate ajaabbee iyyuu xaxaarraa buuftanii jedheen bilbila abbaa fuudhee itti dawwalee dubbisee akka jiranus naanaa isaanii yaa rabbi gaa'een dhiifaman jedheeni. Ani hin barre akkasiin jirtan. Miidiyaa irratti waan tokko tokko dubbachuun koo tarii isin mufachiisuu danda'a. Akka mucaan fira abbaayyuu hin qabaanne ittiin beeka. Dhiifamaa jedheen booddee abbaanii kallattiidhumaan mucaa naa ergeedhanii mucaa Finfinnee turte tikeettii kutee ergee fi abbaa bira dhatte mucaan. Osoo isheen abbaa bira jirtu abbaan tarii nikaa hidhani. Nikaa hidhanii an jalqaba isaas xumura isaas keessa hin jiru. Mucaan na bira jirti. Fuudhee gara kee yeroo dhufee inni kun akkasi.